Suuraan isin argitan kun abbaa mana kiyyaati. Maqaadhaaf sheeka. Isin ilmoodhaa wajjin rakkataarti inni dubartii biraa biratti. Akkasitti kun daa'ima ji'a 3 wajjin na darbee deeme. Bakkee taa'ee kun mashaakilan nan nagada natti caffaraa wanti na gochuu dandeessu hin jiru. Warri jalatti qara'u jirtanu namichi kun sheekaa miti. Maallaqa hidhee doolaara 100 takka hidheeti dhaabbatee guyyaa qaraa oolee halkan isin qaraasisu jira malee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota My Family. Annagaa kan qootee alhamdulillah. Isin biraa jireenyaa fi ana akkamiin isiniin jala. Akkuma amma viidiyoo kana argaa jirtanu baay'ee tokko garaanis na gubatee yerooni taa'ee ilaalu wallahi bakka boo'ichuma natti dhagaame dhiira hamanuun illee baay'ee tokko ammaatee jira. Maaliif kun akkuma jedha isin dubbatartu kana sheekaa qaraasisaa dubbiin ammaatti wallahi laazim waan nama sodaachisu waan nama gaddisiisu waan fuulduratti nama bakka tabsaa nama harkaagatu dhiira hamanuunis jabaataara wallahi keessattuu biyya ormaa keessatti akkas hojjechuunsa akkas gochuunsa yeroo siin boosullee wallahi ana baay'ee tokko bakka man godhun dhabee bakka natti dhagaame baay'ee tokkotu anaatiyo tusiniti maal gootu dubbiin kun maal akkama ta'u bakka baay'ee tokko na gaddisiise. Rabbiin siidhaaf illee awwakkalamu abbaa manaas illee rabbiin qajeelchu adeebisuufi gin way godhe sheeknis hamma intina sheeka hunda balleessaa jira ko utuun mooteenya ilaallu sheekni janajjanuu way immoo dubartii ilmoo isaa gatee mana keessatti amma sheekatti ammaataara jechuudha bar maqaa sheekas balleessaara. Sheekni janajjana an wallahi amma awwal marraan nagaa jira jechuun sheekni akkam beekutti illee haala shari'aatiin illee yoo eeyyamsiifatee haadha manaa isaa eeyyamsiifatee dhaqee fuudhaa jedhama malee akkan dhaga'utti akkam beekutti malee haadha manaa isaa ilmoo isaa gatee dhaqee janajjanaa jedhee argees hin beeku dhagees hin beeku garuu rabbiin haa qajeelchu inshaallah. Isiidhaafis illee rabbiin awwakkalamu baay'ee tokko waan nama gaddisiisu waan namatti ulfaatu waan isin ilmoodhaa wajjin rakkataarti inni dubartii bira galee wayimmoo janajjanee maallaqaaf jecha woo ta'es immoo deebi'ee immoo bakka wayii jaallatee woo ta'es jechuudha ilmootaa kana gatuu hin qabu haadha manaa isaa jalqabaa kana rakkisuu hin qabu hin jedha akka kootiitti. Isin immoo akka keessanitti maal jettu wanti kun waan gaariidha waa'ee godhe an baay'ee tokko na gaddisiise yeroon dhaga'u baay'ee tokko bakka tabsaa nama harkaagata wallaahi wanti kun baay'ee waan namatti hin tolle isiidhaafis illee du'aa hiikadhaa inshaallah akkasiin wallaahi warreen immoo isiitti dhiyoo jirtanuu akkasii gargaartanullee jenna inshaallah du'aa illee hin goonaa fi du'aadhaan isii bira dhaabbadhaa isiniin jedha hordoftoota keenya kun waan baay'ee nama gaddisiisu wallaahi waliif illee dabarsaa barnoota guddaatirra argatamaa warri sheeka jedhamee immoo maqaa sheekaa balleessu akkasittiin baay'ee tokko waan gaarii miti akkan taa'ee ilaalutti waan gaarii miti dhiiraa manuunis immoo boodana kanarra hammaateeran jedha akka kootitti baay'ee tokko shakkii keessallee nama galcha. Sodaa keessallee nama galcha keessattuu biyya ormaa keessatti akkas gochuun baay'ee tokko nama gaddisiisan isiniin jira hordoftoota keenya. Kanaan adda viidiyoo kanallee wanta qabadhee dhufe baay'ee tokko natti dhagahame maafan irraa hin dubbadhuudha yaanni kan koo isiniin jedha hordoftoota keenya sheer walii godhaa. Wallahi birallee dhaabbadhaa waan dandeessanuuni jechuudha warri sittillee dhiyaattanu baay'ee tokko nama gaddisiisa baay'ee tokko garaa nama nyaatti garaa nama gubdiin isiniin jedha wallaan baay'een gaddee fi baay'een immoo hazzanee fi keessoo hotti jechuudha akkasii hordoftoota keenya inshaallah
rabbii waa hundayyuu nuuf laaffisu rabbiin abbaa manaa kan keenyaallee karaa keerra nuuf adeemsisu badiirraallee nuuf adeebisu isiniin jedha cimsaa qabadha abbaa manaa keessanii isiniin jedha hordoftoota keenya wanti kun waan baay'ee nama gaddisiisu kan irraa dubbadhe malee viidiyoo namarraallee dubbachuuf miti isiniin jedha hordoftoota keenya subscribe illee nu godhaa